Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota maatii Susutub jalatti argamtan hundi keessanuu akkam jirtu? Nagaa keessanii? Alhamdulillah an nagaa kiyya. Hadha inshaallah viidiyoo haaraadhaan dhufeera. Viidiyoo kana akkasin jaallattanu abdiin qaba. Akkuma beekamu gidduu kana nyaata dhaabeen ture. Hadhamoo inshaallah viidiyoo bareedaadhaan dhufeera. Nyaanni kun akka afaan Arabiffaatiin labaniyyaa jedhama. Nyaata baay'ee filatamaadha. Akka halaatti nyaatama baay'ee mi'aadha. Egaa inshaallah hadha kana hojjechuudhaafan dhufe. Namoonni yuutuubii kiyyaaf haaraa taatan sabiskiraayib, sheer, laayik na gochuu hin dagatinaa. Namoonni maatii kiyya jala jirtanii viidiyoo kiyya daawwachaa jirtan baay'iseen sin galateeffadha. Hanga viidiyoo dhumaatti na waliin tura. Egaa duraan kan nu barbaachisu asitti jalqaba irratti aannanii heelii daakamaa fi zayitii fal'aana torban fayyadame. Fal'aana isii xixiqqoo jechuudha. Fal'aana isii xixiqqoodha. Kubbaayyaa kana sadiif walakkaan fayyadame jechuudha. Aannan kubbaayyaa shaahii jechuudha. Sadiif walakkaan fayyadame. Walakkaa xiqqoo irra darba. Haala kanaan jechuudha. Sadiif walakkaa fayyadame. Achiin booda immoo heelii daakamaa haala kanaan sirriitti daakeen fal'aana guddaa tokkotti naqe jechuudha. Ergiin haala kanaan itti naqee sirriitti waliin makee zayitii fal'aanaa kan ittiin waa nyaatan sana jahansaan yookaan torbansaan fayyadame jechuudha. Torba haala kanaan sirriitti sochoostanii bareechitanii sochoostanii jechuudha. Yoo heeliin xiqqoo ta'es itti dabaluu ni dandeessu. Sirriitti sochoosuu qabdu. Asitti sukkaara kubbaayyaa lamaaf walakkaa xiqqoo caalu jechuudha. Kubbaayyaadhuma kan sila aannaniin safaree haala kanaan distiitti naqee lamaaf bicuusi walakkaa ol caala jechuudha. Kunoo hanga kana jechuudha. Hanga kana walakkaa xiqqoo caala. Bishaan kubbaayyaa tokkoon itti naqa jechuudha. Amma hamma inni danfutti ibidda itti baneen dhiisa jechuudha. Hanga inni danfutti jechuudha. Asitti sirriitti hubachuu qabdu, sirriitti danfuu qaba. Amma ergiinni haala kanaan danfee hanga daqiiqaa 5 nan dhiisa jechuudha. Hanga daqiiqaa 5 haala kanaan daqiiqaa 5 dirqama taa'uu qaba. Ni danfa. Asitti sineeyyaa fi gasteeraa haala kanaan irra kaa'ee bareechee haala kanaan gadi qabee asitti kan hin fayyadame zayitii aafiyaadha. Zayitii hunda fayyadamuu hin dandeessanu. Dirqama zayitii akkanaa ta'uu qaba. Zayitii boqqolloo irraa hojjetamu jechuudha. Eessaa yoo hin jira haala kanaan gasteera irratti naqxanii sirriitti haala kanaan mandiiliidhaan wal geessiftanii akka inni hin qabneef jechuudha. Amma asitti kun daqiiqaa 5 booda danfeera. Sirriitti danfuu qaba. Asitti aannan sila wal makee fidee distiidhumaan lafa kaa'e jechuudha. Aannan kana xiqqoo xiqqoodhaan itti naqaa deema jechuudha. Kana hunda isaatu hin ta'in xiqqoo xiqqoodhaan itti naqaa. Haala kanaan itti naqaan sochoosaa deemaa jechuudha. Singuba bareechaa eeggadhaa. Maaliif sukkaara waan ta'eef yoo namatti bu'e nama luqqisa. Kanaafuu haala kanaan sochoosaa deemtu jechuudha. Xiqqoo xiqqoon itti naqxu hunda isaatu hin ta'in. Egaa yeroo sochooftanuu sin qabaa bareechitanii jalaa gara oliitti sochoosuu qabdu. Amma asitti kun bakka 3ttan baase haala kanaan sirriitti sochoosee amma ergiin haala kanaan sochoosee ergiin haala kanaan bareechee wal makee sochoosee dirqama haala kana ta'uu qaba. Akkuma sila hojjedhetti hojjechuu qabdani. Yoo akkasitti hin hojjenne booddee
hin laafa waan ta'eef jechuudha. Asitti gasteeraa kan sila qopheeffadhe zayitiitti naqee jechuudha. Haala kanaan fidee irratti naqaa jechuudha. Dirqama haala kana ta'uu qaba. Furdaas miti qallaas miti. Yoo qallatee booddee isiniif hin muramu hin gogu waan ta'eef ergi haala kanaan naqee booda lawuzii waan barbaadan asitti fusduqii jedhama afaan arabiffaatiin kanan fayyadame waan isin jaallattan lawuzii irratti naqxu yookaan mukassaraatii waan isin feetan irratti naqxanii asitti kanan fayyadame dhiifama. Wardaa ishee kan halaa waan hundaan diizaayina hundaan irra kaa'amu. Wardaa kana haala kanaan walakkaa isaa kaa'ee yoo barbaadan ni fayyadamtanii ishee kana jechuudha. Akkuma isin barbaadanii yoo barbaadanis dhiisuu hin dandeessanii. Wardaan kun hin nyaatama. Haala kanaan walakkaa isaatti jechuudha. Haala kanaan wardaa kana kaa'aa deemaa jechuudha. Dhiifama asitti viidiyoon baay'ee isinitti mul'atu. Ergiin haala kanaan kaa'ee qola isaa irraa babbaasee irra naqaa jechuudha. Egaa kun maashaallah asitti bahee jira. Qoluma warda sana fideen irratti naqaa zayyanuudhaaf malee waa biraatiif miti. Isin yoo barbaadan akkasitti godhaa. Yoo hin barbaannes dirqamni hin jiru akkuma isin jaallattanii. Namoonni tokko tokko waan akkanaa kana hin jaallatu. Amma hanga daqiiqaa 25 firiizaa keessa galcha jechuudha. Bakka firiijii jechuudha. Bakka baradoo galcha. Amma asitti kunoo maashaallah daqiiqaa 25 booda jechuudha. Haala kanaa haala kana ta'eera jechuudha. Asitti maashaallah hamma gogee jira. Akkuma sila siniin jedhee yoo qallate hin gogu. Amma asitti kun gogee jira. Haala kanaan muraa deema jechuudha. Maashaallah baay'ee namatti tola. Yoo sukkaara daneessitanii yookaan immoo aannan daneessitanii hin gogu sirriitti akkuma hojjedhe kanaan hojjettanii akkanatti gogaa jechuudha. Irra caalaan namaa kana baay'ee hin ta'uu fi maaliif walqixa waan hin gooneef. Kanaafuu an haala kanaan muraa deema jechuudha. Kun araboota biratti baay'ee filatamaadha. Labanijaa jedhama akka afaan arabiffaatiin. Egaa afaan oromootiin immoo hin beeku. Labana jechuun aannan jechuudha. Kanaafuu araba biratti baay'ee filatamaadha. Egaa namoonni mana arabaa keessa hojjettan hundi keessanuu hojjedhaatii ilaalaa manatti yeroo iidaa yeroo haflaa adda addaa kana baay'ee jaallatu. Ergii haala kanaan sirriitti murree isin akkuma isin barbaadanitti muraa. Yoo barbaadan biceessitanii muruu hin dandeessu. Ani immoo haaluma kanaan muraa deema jechuudha. Egaa asitti kunoo maashaallah muree fixeera. Kunoo keessoon isaas akkuma isin argaa jirtan baay'ee bareedaadha. Mi'aan isaas baay'ee mi'aawa. Maashaallah isiniin jedha. Hundi keessanuu manumatti hojjedhaatii ilaalaa. Gaaffii yoo qabaatanis koomantii jala naaf kaa'uu hin dagatina. Hojjannaan isaas nama hin cinquu. Baay'ee qallaaliidha. Mi'aan isaas baay'ee mi'a. Yeroo keessummaan isinitti dhufe haala kanaan hojjettanii keessummaa keessan keessummeessuu hin dandeessaniin siin jedha. Asitti ergiin gasteerarraa baasee haala kana. Egaa maashaallah keessoon isaas baay'ee bareeda. Irra keessi isaas baay'ee bareeda. Mi'aan isaas immoo hin jedhamu. Kanaafuu hundi keessanuu manatti hojjedhaa ilaalaan siniin jedha.
irra deebiidhaan namoonni yuutuubii kiyyaaf haaraa taatan sabiskiraayib sheer laayik naa gochuu hin dagatinaa. Kan na hordofaa jirtan immoo baay'iseen sin galateeffadha. Egaa assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.